Aboon bitadhu irraa achi deemka. Maal? Dhalateerra dubaan afaan inni jira Ameerikaan maal? Aboo deemka bakka. Aboo deemka bakka. Aboo deemka bakka. Ata naa safartu ድንጋይ አንስተበለ ሄድ ሀሬ ይዘራት ተቃ ዳይ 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 ድንጋይ አንስቼ እኔ እለቃለሁ እለቅልሃለሁ እንጂ አለቅም ልጄ። Deema. እሺ በጣም ጎበዝ ነሽ። ይቅርታ እሺ። በቃ gammachuudhaan ተቀበሉ። زين الشهور أهلا يا أمان، حنبلي بيدش خير رمضان ممتعت. Egaa jirra jirtuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa kan isin daawwachaa jirtan chaanaala waa'ee Oromooti. Baga jiraattan baga jiraanne, baatiin tun baatii Ramadaanaa, Rabbiin isinirraa haa qeebalu. Warra baranaa kan bara hedduu jechaa, warreen mana keessan teessanii sambuusaa timira laalaa nu daawwachaa jirtan galatoomaa isin jenna, kabajaa Rabbi isin haa godhu. Saniifuu osoo viidiyoo kana hin eegalin dura nabiyyi keenya irra salawaata uffadha, alayhi salaatu wassalaam, warra baranaa kan bara hedduu isin jecha. Har'aan tanaas akkuma beekamu gaa chaanaalli waa'ee Oromoodha sagantaa takka qabatee dhufe. Sagantaan kun maali jechuu keenya saniin oolu, sagantaan gaa sagantaa soomanaa, sagantaa naasuu jaam. Saniifuu har'aan tanaas hangam takka namni keenya naasuu qaba, hangam takka namni keenya garaa olii laafaa tallaaluu deemna. Hanga xumura viidiyoo kanaatti nu faana tura. Ogeessi kaameeraa kiyya Odaa Istiidiyoodha. Haa galatoomu. Akkasumas illee Odaa Istiidiyoon gaa qophiilee adda addaa aruuzaa fi kanneen kana fakkaatan ni hojjeta. Yoonii fi Odaa Istiidiyoo barbaadan heloo Odaa jechuudha argachuu dandeessan, lakkoofsi bilbilaa isa kana. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, haasoollee isinitti hin heddummeessu, karaa sagantaa keenyaatti dabarraa. Hanga xumura viidiyoo kanaatti daawwadhaa. Waan taamu taatee taamamu booda wajji ilaallaan afeerraa keenya. Ramadaan Kariim, warra baranaa kan bara hedduu. Bulloo Vijin mul'ata dheeraa kan qabu yeroo ammaan tanaa dhangala'aa yookiin juuzii kanneen akka bishaan qulqulluu deel, maangoo juuzii fi yooyoo, saafii maangoo fi maal kana qofa, dhangala'aa nama mirkaansan kan namatti tolan viibul, mooringaa, appilii fi kan kana fakkaatan hunda dhaabbatarraa beekamtii guutuu fudhachuun raabsuu irratti argamna. Namoonni iddoo daldalaa qaban maraaf oomisha keenya biraan ga'uuf halkanii guyyaa hojjenna. Namoota oomisha keenya filataniif iddoo isaan barbaadan yeroo barbaadanitti heloo nuun jennaan isin cinaa jirra. Hin yaaddawina, konkolaataaf hin yaaddawina. Sa'a isin barbaaddanitti, yeroo isin barbaaddanitti, iddoo feetanitti konkolaataa keenyaan isin bira ga'uu ni dandeenya. Eeyyeen, yoom kana qofa, fasaashii Biraayit jedhamu kan uffata keessaniin ittiin qulqulleeffattan maraa nu bira argattu. Isinummaan heloo jaa. Bilbilli keenya 0911019569. Odeeffannoo dabalataa argachuu yoo barbaaddan 0936310560n nu qunnamnaan isin cinaa jirra. Bulloo Vijin Production mul'ata dheeraa kan qabu, koottaa waliin taanee mul'ata keenya haa dhugoomsinu. Wal qabannee karaa guddinaa waliin haa deemnu. Bulloo Production mul'ata gaarii. Bitadhu. Bitadhu Khadiiroo. Hin bitadhu. Bitadhu maal qabu? Aboon bitadhu irraa achi deemka. Maal? Dhalateerra dubaan afaan inni jira Ameerikaan maal? Aboo deemka bakka. Aboo deemka bakka. Aboo deemka bakka. Micaa xiqqaa waan inni gurguru harkaa dheetiin jira. Hawaasni na marsee jiru. Kunis rifatee kunis aareen na daawwachaa jira. Kana booda maaltu ta'a, wajjin laalame. Maal maal ta'a? Deemin deemidha bakka. Afaan nagaatti jennaan hin jettu, maal irraa kennee? Aboo deem deem. Aboo deem deem. Abbaan abbaan. Minu? Maarren? ተደፋብኝ ካለ ባይሆን ታላቅነት አንተ ታላቅ ሆነ መልካም ታግዳለች በቀል ለመርከብ እግር ማለት ማለት ቁቃ መለኪያ ነው ወይስ ምን? ማይቹ ማይቹ ቋንቋ መለወጥ እኮ የእውቀት ምልክት አይደለም። ማል ጀቹ ላሲኘር የእውቀት ምልክት አይደለም። ነገርኩህ ሳይ እንዳለቀ በቃ ደም ሚገባ አልሄድም። ባል የኔ ልጅ ቢሆን አሁን ትመታለህ። እኔ ቆሜ እኔ እናንተ ሆኖ እንዳ በቃ ማል አታ እና ተፈርት ብለህ ድንጋይ አንስተህ በለው። ሂድ ሀሬ ይዘናት ተቃ ዳይ ሆኖ እንዳ በቃ ማል ዳይ ዳይ ድንጋይ አንስቼ እኔ እለቃለሁ እለቅብሃለሁ እንጂ አለቅም ልጄ እኮ። Garaa waa dhale saree. Namni ilmoo dhale ilmoon xixiqqoon yommuu rakkatu akka ilmoo isaatti ilaala. Osoo dhiiraa fi namni dilli kun dhaabbatu ummaan tiyya tan karaara dhaabbattee gargaarsa nama gaafattu akka ilmoo isii ilaaltee yeroo naan loltu garaa namati. ድንጋይ አንስቼ እኔ እለቃለሁ እለቅብሃለሁ እንጂ አለቅም ልጄ ቢሆን ገባህ? እውቀት ደግሞ አይደለም ቋንቋ መለወጥ፣ ቋንቋ መግባቢያ እንጂ መገንጠያ አይደለም። ብታውቀው ብትማር ኖሮ ማለት ነው። እኔ አሁን እንደ ድልብ መሀይምነት ነው የማየው። መሀይምነት አፋን ኦሮሞtiin dubbadhu afaan ኦሮሞtiin dubbadhu. ቢኖርህ afaan ኦሮሞtiin dubbadhu. አትማታውም። እምም እንዲህ አድርገህ አታነሳውም። ሊንዳ ማስነክ ፒካሶ ቶሞሮሎኬስ ሂድ ጭንቅላትን አሰራ እንደ ትልቅነት afaan ኦሮሞtiin dubbadhu. እንደ ምሁር አማርኛ መሆኗ መብቴ ነው። ብሔራዊ ቋንቋችን ነው። Ani hin beeku ba ani hin beeku ani hin beeku. ዘንታክ ነው ባህር ውስጥ ግባ። ነገተ ባህር ሂድና ግባ። ደምቦሲ እንዳትሄድ ቁም ቁም እንዳትሄድ አይንቀሳቀስ። እስኪ ና አስኬድም ደም እስኪ ወንድ ቋንቋ መግባቢያ ነው። አቦ ደማ አይሄድም። ናቁምና ቁም አንተ። መብትና ግዴታ አንተ ወጣት ነህ፣ ገና ታዳጊ ነህ። በአንተ የተነሳ ህግ ይታወቃል። እንደውም ገና ታዳጊ ነህ። በአንተ የተነሳ ህግ ይታወቃል። እንደውም በአንተ የተነሳ ህግ ይታወቃል። እንደውም Gootummaan isii hedduu naafte jechi isiin jette dirqamaa fi mirga kee beekuun sirriitti dirqama. Ati ganaa guddatta biyya kanaaf hedduu takka faayidaa qabda. Jecha isiitu onnee kee jedhatu. አይመታም ሕፃን ልጅ ሊንዳ ነው። ሊንዳ ወላሂ አትመጣው፣ ወላሂ አትመጣው፣ ወላሂ አትመጣው፣ ሊንዳ አትመጣውም አልኩህ እኮ ሊንዳ አስመሳይ አስመሳይ አታስመሳይ። ግልጽ የሆነ ነገር ተናገር፣ አታስመሳይ። ትልቅ ሰው ነህ። ልብስህን አስቀምጥና አይምሮህን አታርገው። አቦ ደም ከማተሲ ደም ጋ አቦ ደም ከማተሲ አቦ ደም ከማተሲ ደም ጋ Ummaan hedduu aarte garuu nama isii wajji dubbatu dhabde. Isiinis hiyyeessa waan taateef jecha hedduu tattaafatte. Garuu kan na gaddisiisu uummata nu marsee jiru kanuma cal je'eetuma nu daawwatu kanaan na gaddisiise. De mama. በጣም ጎበዝ ነሽ። ይቅርታ እሺ። በቃ ገመቹን ተቀበሉ። እሺ እሺ አሚሌ ከና ሞራል ስጡ። ስለዚህ ካሜራ እየቀረጽ ስለሆነ ስምሽ ማን ነው? ፍራንኪ ስምሽ ማን ነው? ኑሪያ ከሊፍ እባላለሁ። Maaltu si kaase afaan Oromoo ni beektaa? Hin beeka sirumaaf hin beeka. Oromoo oriijinaalummaan beeka. Okay. Maaltu si kaase Gurbaan kun xiqqaashaadha. Mastikuma gurgura. Hancoon gurgura. Lafa akka jiguu argeera. Ati hangafaara kaasuun dirqama malee dha'uun heeraa miti. Sanumaa fi maaliifidha? Oguu jedhu waan akkana rakkoo kiyyaan hin jenne. Membees lammatas dha'uu galte. Sadeeffas dha'uu galte. Ilmoo kiyya jee dhakaa kaase. Okay. Maaliif nu ilmoo adamii fawwaadha. Bakka sanumaa dubbiin. Maaliif nu ilmoo adamii fawwaadha. Bakka sanumaa dubbiin. Saniifuu amma fakkeenyaaf uummanni gurguddaan dhiiraa fi kana kana jira ወንዶች አሉ። አንቺ ብቻ ነው ተናገርሽው። አዎ ስለ ወንዶች ለምንድን ነው ለምን አንቺ ምንድን ነሽ? እስቲ ለምን እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ። እኔ ኢትዮጵያዊ እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ። የአደምና ሔዋን ልጅ መሆኔን አውቃለሁ። አዳም ሲወልድ ግንድ አላስቀመጠልኝ። ሔዋን ስትወልደኝ ግንድ አላስቀመጠች። የአንድ ግንድ ልጆች መሆኔን አውቀዋለሁ። ይሄ ልጅ ምናልባት ፈጣሪ ብል ነገ ተምሮ አገር ሊረከብም ይችላል። የአገር ተጠሪ ሆኖ ለሌላው ለቤተሰቡም፣ ለእናቱም፣ ለአባቱም፣ ለጎረቤትም ሊሆን ይችላል። ዛሬ ማነሱ ድህነቱ መስቲካ መሸጡ መታየት የለበትም፣ መመታት የለበትም። የኢትዮጵያ ልጅ የራሴ ነው የሚለው አቋም ነው ያዝኩት። በቃ ሌላ ነገር በቃ ስለዚህ ረመዳን የረመዳን ፕሮግራም እየሰራን ስለሆነ ሽልማት አለሽ አንቺ። አይዞሽ፣ ይቅርታ፣ በጣም በጣም ይቅርታ። እሺ Thank you very much አመሰግናለሁ። ነይ በቃ ሽልማት ለከብስም ያውቃል ወይ ዘላለም አለም ግን ገዋነት ጥሩ ነው ወላሂ ani namaaf hin jechaa fi hanganatti wal guyyu guyyu maaliifi ani miila kiyyaan cabee fi immoo namaaf bishaan na baasee na fayyise. ስለዚህ ሽልማትሽ ነው። እሺ በርቺ። እሺ እንዲሁ ጠቅሪ። ለምን አሁን ሀብታምና ድሃም አንድ ነው። ነው ለምን እዚህ ሀገር ላይ አብረን ነው የምንኖረው እንጂ ተለያይተን አይደለም። እውነት ነው። ስለዚህ በርቺ፣ እንዲሁ ቀጥይ። ማለት ብዙ ሰዎች አሉ እዚህ አካባቢ፣ አንቺ ብቻ ነው ተናገርሽው። አዎ ደግሞ በዛ ላይ ሴት ነሽ አንቺ። እውነት ነው። ስለዚህ በጣም ነው የሚያደንቅሽ፣ በጣም ነው የሚያከብርሽ። በጣም በጣም ይቅርታሽ። እንኳን አደረሰሽ ደግሞ እንኳን ለዚህ ለመጣው ረመዳን ራህመቱን አብዝቶ እዝነቱን አብዝቶ ወፋቅና ረዛቅነቱን የሚያሳውቅ የአርሽ የኩርሽ ባለቤት አየት ለእናንተም ሰጥቶ ለእኛም ሰጥቶ እንኳን ለዚህ ለመጣው ረመዳን አበቃን። እባረከላ ኦፊኩም ረመዳን ከሪም፣ ረመዳን ከሪም በይ። ረመዳን ከሪም። Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa qophiin keenya kan hanga ammaatti kana ture hedduu hedduu garaa na nyaatti uummanni keenya maaliif jennaan osoo namni yookaan immoo dargaggeessi dhiirri dilli osoo dhaabbatee jiru isin takkittiin qofti lolaa turte. Namummaa jechuun yookaan immoo afaan amantii kana osoo hin taane namummaa jechuun nama gisee inni sirna uumamaa yookaan immoo akka waaqni keenya itti nu uumetti. Saniifuu hedduu takka garaa na nyaatte. Uummanni keenya galatoomtu maaliif jennaan ilmi namaa waliif rifatu yookaan immoo waliif garaa raafuun dirqama namummaati. Wanni rabbiin nama nu godheef kana jechuun keenya. Saniifuu kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa galatoomaa horaa bulaa isinin jenna waan daawwattaniif. Warreen hanga ammaatti daawwattan subscribe godhaa, like share godhaa. Galatoomaa isin jenna. Hanga viidiyoo biraa wal agarutti ummaan teenya galatoomtu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ramadaan kariim. زين الشهور أهلا يا أمان، حنبلي بيد شخي رمضان.